makanaayyuu gurguruuf ta'a. Namni bitatu barbaada. Namni fedha qabdan keessaa na dubbisuu hin dandeettan. Keessaa na dubbistanii hin gurguradhaa. Qabeenyi kiyyayyuu kanaa ol waan ta'eef ka'ee si bahee birrii waan qabu keessa wanta qabu guutuu itti kutan. Oma tisheertiin deemaa raayyaa waa takka homaa wanta inni qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu baganuu jiraattanii hordoftoota keenyaa har'a maaliif dhuftee maal qabattee dhuftee jechuun hin oolu. Viidiyoo amma dura gaafa duraa dalanne sana irratti kan gaafa duraa san walumaan ilaallee argine har'a immoo waan haaraa yuutuubii Roozaa irratti Roozaa silkii illee fudhadhee waa hundarraa fudhadhee jira. Kan ammoo baadiyyaa jira baadiyyaatti galee uffata hidhee taa'ee kan akka carraa viidiyoo isii irratti waraabaa jira. Kana yaalaalanii jechuudha. Akkasumas baadiyyaa hojii jammareera amma rabbiin kairaa godhe rabbi akkanumatti namaa dabarsa. Yuutuubiin kiyya ta'eera. Kana booda kiyyaan beekamu qaba namni kamuyyuu yoo barbaadan namni rabbi godhellee irraa deeffatuu hin danda'a. Kan barbaade immoo akkasumatti itti fufuun hin danda'ama. Akkasii walumaan laallaa waan jirtu walumaan argina. Inshaallah hin jenna. Akkasii walaa Mustaafaan illee inuma dawwala. Wallaahi waan jirtu hundaa walumaan argina. Roozaan homaa sin jaaladhu waan jette Mustaafaa malee. Mustaafaa dura lubbuuti yabaasa. Aduu gaaf kaanii viidiyoo gaaf kaanii ilaaltanii. Mustaafaa sittiin waami. Mustaafaa nuu fidi. Mustaafaan fidu lubbuun isa dura wareegamtu malee jettee akkamitti akka wareegamtuu fi akkamitti akka ta'isaa taatuu fi akkamitti akka isa jaalattuu fi akkamitti akka isa waliin turtu walumaan laallaa walumaan argina. Mustaafaan illee jabama of fakkeessee aduu gaaf kaanillee akka waan na tumu wayii na godhe. Beekama sooma balleessedhee jalatti kufee obborolleen kaane beektanii akka carraa ta'e akkas ta'e guyyaan illee walitti qabee fi ana waan kuwaasii akka kuwaasii fafoo dhiita. Wallaahi tana waan musuggaamu waan walumaan arginu kan amma takka walitti seenne ilaallan argitanii isinillee yuutuubiin kunillee kiyya kana booda kiyyaan beeka namni hunduyyuu Roozaan illee yuutuubii kana keessaa baatee horti. Ofii kiyyaa irra dalagadha yoo rabbitu baalukkaana godhe rabbitu naa dabarte rabbi yoo namaa dabarsu akkana hin ta'in hin ta'u. Rooza yoo na jaalatte yoo sirrooftee Mustaafaa dhiistee na jaalatte yoo gara kiyya deebite yedde walumaan laallaa walumaan argina waan sirraa ofii qabu laalee akka ofii kiyyaatti yaade hin sirreessaaf nama jaalatanii miidhanii nama jaalatanii waan hin taane hin godhanii. Gaafa duraa sanillee waan jaaladhuuf malee akka mookiin isiin hin kaane akka Mustaafaa nafsi maayyoo hin argine. Mustaafaa kanaan ijaan waliin argine gochuullee hin danda'a. Haa ta'uti garuu nama jaalatan kana beekta dha'uunillee maal jechuunillee miidhuunillee hin ta'u. Gaafa san mucaa waliin dhufne san anatarraa orge. Baay'ee waan jaaladhuuf mucaa tanan jaaladha. Maaliif akkasiin na jibbite mooji? Gurbatti masanittu na jibbisiise. Karaa yeroo duraa yeroo waliin haasofnu sanii itti ilaalaa maali jette naa dawwaltiin dawwalaa fi waliin haasofna. Gurbattii sanit deebite watakka. Silki makii irratti illee dhooftu silki kiyyaayyuun kaastu. Anuma jibbitee iyyuu nafse maayyuu maaliif akkasiin na jibbite hin beeku walumaan argina. Jaaladha yoo Mustaafaa safaran gahu kootu gara katamaa deebi'i katamatti deebi'i akka gara katamaa teettu taa'ee walii gallee wal jaalannee waliin itti fufna. Yuutuubii kanallee waliinillee dalaguullee hin dandeenye. Boo Mustaafaa sanneeste bakka Mustaafaan sun jirutti garuu hin ta'u. Mustaafaa kana garuu gaafa harkaan qabe gaafa Ramadaana kana haa hiikume ilaaltan isin guutuun isaayyuu. Mee Mustaafaa jira dee akkana tolu taalee gadu taalee anatu jira ana malee namnu hin jiru dhiirummaan hin jiru. Anuma bakka isin dhiiraayyuu miti ati dhiiraayyuu miti jedhaa ture. Gaafa dhugaan kun gaafa hin bayaan argitanii walumaan argina. Kana waan kuwaasii akka kuwaasii fafoo taphatu illee hin dadhabne Ramadaana kana bilaashatti qooqa oolee isaaf jedhee Ramadaana kana hin gatu hin cabsu jedheetiin dhiise. Roozaan kana booda Roozaa Mustaafaan addaan fagaachuu qabu. Hin fageessa. Asii beektan silkii kanallee silkii gaafa kaan illee kaakanii kiyyaayyuu kana oole naannoo miliyoona ol malee achii gadi hin ta'u. Iddoo bashannanaa fuudhanii deemaa ture. Silkiillee yoo taate anatu dura biteef. Yeroo wal jaalannu san bitee fi wanti ani siin goon hin jiru. Wanti ani siif hin taane hin jiru. Guyyama keessa deemtee natti jijjiiramte. Kanaaf malee waan biraatiif miti.
paaspoortis taate hiiqaa gaaf kaanis tan taate silkiis taate guutuun isaa yookiin Mustafaan afaanii waliin haasa'u malee Mustafaan haasii waliin qaagu malee Mustafaa haajaa hin jaaladha jetti malee waan Mustafaan isii godhe illee hin jiru hooma kiyya irraa fudhate namni gariin silkii akkana irraa fudhatee maalee ta'e kaan ta'e maqaa nama balleessuudhaaf Mustafaan sun illee yuutuubii irratti kaan maal manaamina jechuu danda'a garuu namatti fakkaatu danda'a namni garuu gaafa dhugaa isaa osoo hubate baay'ee tokko na aartanii jiru. Iddee akkamitti akkana gootii jiru akkamitti wanta akkanaa daladdee jiru iddee mucaa kana akkanatti nyaattee maaliif akkana gootii mucaa kana maaliif nyaattee maaliif akkana gootii roozaanuun loltanii jiru dhugaa kana osoo keessa beektanii dhugaa kana osoo argitanii wanti kun baxaan baay'ee tokko baay'ee waan jaaladhuuf roozaa wanti ani hin taaneef hin jiru lubbuu kiyyaayyuu roozaadhaan lubbuun kiyyaayyuu kennuufii hin danda'a lubbuu kiyyaa ol isiif lubbuun tiyasiif na keessa gulgul jettee hoo jennu homaa Salfi hin qabu isii malee hin jiraadhu baay'ee tokko waan onna jedheef isuma gurbatti masani gurbatti faallitti rabbi isii haa faallessu rabbi isii haa xoosu jenna isin du'aa itti naa godha isin baadiyyaatti illee galee fi gadhiisee galee fi qabeenyuma kiyya irraa fudhadhee galee baadiyyaatti illee waan isiillee waan tuqillee hin qabu homa takka homa isii birallee waan onna jedhan jiru Mustafaan akkanumaan haasaa kan Mustafaan minaamina namni maqaa nama balleessuudhaaf homa arga wanti namni hin dalanne hin jiru. Wanti namni hin kijibne illee hin jiru wanti namni hin fakkeessine illee hin jiru fakkeessuun ammoo hin barbaachisu illee dhugama jirtu waan jirtu walitti himutu caalaa beekta Mustafaan osoo ganaa waa godhee fi yookiin ana silkii makiyya irra dawwala ofii kiyyaa silkii itti bitee silkii kiyya irratti yoo dawwalu osoo isin bakka kiyya kana buutanii ilaaltan akkamitti akka nama aartu akkamitti akka nama kanaa ol aartanii kanaa ol taatanillee ani garuu haa ta'u meedhees kamarra hin dogongortii Indo boru sirroofti iftaan sirroofti kaan sirroofti de silkii yoo gammaa arra tursiisee isa wajjin haasofsiise malee badaa boru galinnaa fi iftaan galinnaa fi jechaa ture isiin garuu homa achuma jirti isa malee waa irratti goosifatee homa inni laalchifatee nu ani rabbiin kun haa beeku meettiin gara akka badaa si jaaladha wal jaalannaa sa'aatiin bakka sa'aatii walii dawwala sa'aatii wal quba qabna wal hubanna amma silkii kiyyaayyuu argama silkii kiyyaayyuu hin fetu na bilooti siimii kaan baasa kaan hin dawwala bakka sagalee kiyya baafattee na hojjaan baafattee na bilooti kaza waan godhollaalee barri warraa afotti galee barri yoo gabbaatu yoo ol deebitu isi malaalaa kaan guyyatti yoo osoo isiin argin oolee buluun ammoo bataam itti natti ulfaata ana ammoo isiin garuu isiif hin galle gaafoo garuu hanga ani jaaladhuu fi hanga ani si jibbu galuu fi noolu garuu gaafoo wal bira qabdee Mustafaa mammasiin faarsitu kana illee beekta nama faarsan gaafoo bu'uun isaalleen oolu waan ta'eef wanta ol kaasan gabbuun isaan oolu waan ta'eef inuma laallaa inuma waliin argina akkana utuufi makanaayyuu gurguruuf ta'a namni bitatu barbaada namni fedha qabdan keessaan na dubbisuu hin dandeettan keessaan na dubbistanii hin gurguradhaayi qabeenya kiyyaa kana ol waan ta'eef ka'eessi bahee birrii waan qabu keessa wanta qabu guutuutti kutan homa tisheertiin deemaa raayyaa waa takka homa wanta inni qabu hin jiru waa takka isiin akkaan birrii fitadhee akka waa fitadhee argite Mustafaa san jala deemtu Mustafaan sun birrii wayii qabaatu nolu isiin birrii argitee naan birrii irraa naftu gara sanitti natti fakkaate waan akka ta'eeti birriin shawwadamte saniifuu na jibbite kanaafuu anillee yuutuubii kana gurguradhee hummaan dhufullee hin jiru waan ta'eef ifaajee kiyya isiin hin beektu dhugaa maal akka isii ta'e maal akka isii godhu waan beektuuf kuni baay'eellee waan isinitti fakkaatu illee hin qabu humnaan minaamina maali sanii miti ani kan na gube kan biraati osoo ani nyaattee akkamitti deebitee ana nyaatte anarraa nyaatte anatti akkamitti jijjiiramte namni namarraa nyaate akkamitti nama hawwanneedha hojii ofii namni hunduyyuu inuma argata uma facaafate haamata waan ta'eef Mustafaan sunillee gaafoo inuma argata ookita isaallee tanuma akkasii mee koomantii keessanillee laallaa maal akka jettanii maal akka deebistanii maal akka jala barreessitanii warri bitatuu barbaadanillee yuutuubiin kunillee akka carraan yuutuubii kanallee isin hin darbine silkiinillee kinoo kana silkii kanallee gurguruu barbaada qabeenya kiyya waan ta'eef ifaajee kiyya waan ta'eef ifaajee anatu keessaa qaba waan ta'eef anatu biteef waan ta'eef gurguruu barbaada wanta isii guutuu kan gaaf kan fuudhe san guutuu hin gurguree meewaa kiisa na seentu kiisa na fitte akkasitti amma baadiyyaa kana jira baadiyyaa asmaraa jira isiin amma hootana ifanne yookiin silkii kanumaanuu narraa hafee jettee yaaduu dandeetti ani garuu hanga lubbuun kee jirtu hanga gaafa
arbii boolla seenuuti tooma wanti ani si jalaa hafuuf illee hin jiru wanti ani si dhiisuuf illee hin jiru. Akka isiitiin malee akka isiin na aarsitee fi akka gurbattii sun gaafa san dhuftee naannootti akkasuma taateef yuutuubii kanallee gurguraa silkii kanallee gurguraa silkii garuu gurguru haa ta'u of ofumatti ilaala waan baay'ee qaba waan ta'eef yuutuubii kana gurguree kan silkii hambisee ilaala reeffa keetu manaabaa malee hooma isii garri itti hafu hin jiru isii jalaan hafu Mustafaan illee hootan akka yaada isaatti ta'u baadiyyaa galee hootan isii silkii namaatiin illee ta'u dawwaluufiin ooltu yaadaa walii dawwattu malee ooltu jedhanii isin bakka inni baadiyyaa galee waan balleesse baadiyyaa galee ani boruu deebi'a iftaanuu deebi'a asmaraa fixadhee naan inni dhufa walumaan laallawaa hundaayyuu walumaan argina.